Waan hin taane irra kaayanii gartee waan isaan hin malle, waan gartee Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam gartee nama gartee irra caalaa lafa tanarra deemeeti, nama Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa filee ergamaa isaa godhee nabiyyi irraa boodaa godhe. Duuba gabaabdumatti egaa walumaan beeyna waan gartee jarri kuffaaraa kun je'uuni wanni tun amma ni eegalle, dur eegalte. Rasuula keenya alayhi salaatu wassalaam maqaa isaa balleessuu fi gartee waan inni teenye irra kaayuun, mee akka gartee islaamaatti ija tamiin ilaaluu qabna, haala kamiin waan kana balaaleffachuu qabna? Sheekha, waan gartee kuffaarri, Rabbi haa qaceelchu jenna, Rabbiin gartee amantii tana itti banee qalbii isaanii, sadrii isaanii, qoma isaanii ammitanatti haa banu jechaa, mee ija tamiin ilaaluu qabna? Gizee wanni kana arkamte haala kamiini gartee ejjennoo nuti fudhannu fudhachuu qabna, sheekha? Duraan dursee kaafirri akkuma beekamu zamana Rasuulallee salawaatu Rabbi islaamu alayhi, ergamaa Rabbii durallee anbiyaa hedduu arrabsuudhaan beekaman. Anbiyaa hedduu dura dhaabbachuudhaan beekaman. Wakadhalika ja'alnaa likulli nabiyyin akaabira mujrimiihaa jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Anbiyaa si duraatis hedduu gartee adawwii mujrima hedduutti goonee jirra. Yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala, Rasuula dura salawaatu Rabbi islaamu alayhi anbiyaa hedduu ajjeesuudhaaf tattaaffii warra godhan, arrabsan, akka malee godhan ergamaa Rabbii dura salawaatu Rabbi islaamu alayhi. Kuni gartee waan gartee kaafirri karaa godhate. Atawaasaw bihim bal hum qawmun xaaguun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Atawaasaw bihim. Sa ummanni kun waliif dhaame moo tashaabahat quluubuhum jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala bika biraatti. Moo qalbii isaanii dilii tanarratti, maasiyaa tanarratti wal fakkaata. Idan duuba gartee Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi islaamummaa tana tuquuf, diin kana tuquuf wayta isaan gartee lafaa ka'anii dura Quraana arrabsan. Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi arrabsan. Wanni kun beekama. Akkasumatti gartee zamana Rasuulaa warra gartee odoo ergamaa Rabbiin arrabsine warra sahaabaa arrabsee xaanii godhee, sahaabaa ergamaa Rabbii arrabsee yeroo hedduu gartee irraa dubbatan ulamaa'in. Warra gartee sahaabaa ergamaa Rabbii, ummanni kun warra gartee safara qoonqoodhaa, safara nyaataa, warra faayidaa hin qabne, warra akkanaa jaanii yeroo hedduu gartee sahaabaa irratti lola oofan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni kafarsiisa. Warra gartee achi jiruu fi majlisa san jiruu fi kulli waliini gartee kufrii gartee irra murteesse Rabbal izzati wal jalaal. Idan wanni tun yeroo hedduu namni gartee eeggachuu qaba. Gaafa gartee isaan sahabaan ergamaa Rabbii ummatuma qoonqoo fi guuru, warra yoo jihaada dhaqellee dheeysu ja'aniin. Jennaan duuba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala qul abillaahi wa ayaati wa rasuulii kuntum tastahzi'uun laa ta'tadiruu kafartum ba'da imaanikum jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Nama gartee sahaabaa irraa dubbate akka waan Rabbiin arrabsanii, Quraana Rabbii arrabsanii, Rasuula arrabsaniitti gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala barsiise isaan kana. Idan duuba arraan tana namni gartee Rasuula xaanii godhe kaartoonaan Rasuula salawaatu Rabbi islaamu alayhi lafaa ka'anii irratti dalaganii gartee ummata muslimaa miira gartee biraa keessa naqanii, dallansuu biraa keessa naqanii, maaliin bihurriyyatil qawl, mirga gartee namni kun waan fedhe jechuudha. Mirgi namni kun waan fedhe jedhu wanni cufti gartee seera qabdi, qabdi. Namni tokko waan fedhe mirga dubbachuudhaaf seeraa jira, daangaa jira. Shari'aan Islaamaa daangaa goota. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala? Rasuulli salawaatu Rabbi Islaamaa alayhi maal jee? Man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir falyaqul khayran aw liyasmut jee. Inni Rabbii fi akhiratti amane khayrii haa dubbatu, ammaaf irraa haa obsu. Wanni kun hurriyyatul qawli jaanii waan fedhan ta'uu dubbachuun hin jiru. Dimokiraasii jaanii gabbaanii mana namaa yoo diigan ni taati. Hin taatu, hin taatu, hin taatu. Ni taati. Hin taatu. Dimokiraasii jaanii namni tokko hiriira, uummanni tokko hiriira ba'ee mana namaa yoo caccabsan seera jala oolfaman. Dimokiraasii jaanii gabbaanii nama yoo gartee kan dhawan taate seera jala oolfaman. Haakadaa hurriyyatul qawli, hurriyyaan mirgi gartee waa dubbachuudha amantii namaa arrabsuunii miti. Amantii namaa arrabsanii hurriyyatul qawli yookaan gartee. Mirga gartee namni kun gartee freedom of speech jedhanii gartee gabbaanii amantii namaa arrabsuun, nabiyyii gartee arrabsuun, salawaatu rabbi islaamu alayhi, wanni kun hin ta'u. Soo duuba gartee uummanni muslimaa yeroo cufa wanni godhuu qabu yeroo hedduu jaalala gartee rasuulaaf salawaatu rabbi islaamu alayhi qabu garsiisu. Jaalala nuti rasuulaaf salawaatu rabbi islaamu alayhi qabnu garsiisuun waan rasuulli nuun jee salawaatu rabbi islaamu alayhi. Muslimni gartee har'a 1.6 yookaan 7 billion follower guddaa gartee namni qabu addunyaa irraa rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi. Muslimni dilli kun waan rasuulli jedhu salawaatu rabbi islaamu alayhi osoo fudhannee, jaalala gartee ergamaa rabbiitii qabnu osoo garsiifne, maaliin? Karaa irraa fagaachuu, salaata salaatu, waan ergamaa rabbii jee godhuun, akka inni uffatu uffachuun, akka inni dubbatu dubbachuun osoo goone, nasriin guddaan, tumsi guddaan kanas. Kanaaf rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi maal jee riwaayaa Muslim irratti? Min ashaddi ummatii jee, min ashaddi ummatii lii, ummanni akkaan gartee ummata kiyyarraa hubban, warri akkaan na jaalatu, naasun yakuunuuna ba'dii, ummata na boodaan dhufuu taa'uu isaa bara na jaalataa jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Kun riwaayaa Muslim. ومن العجائب، حديثني كن كمل حديث عجائبات، من أشد أمتي لي حبا، أمة خيرا ور أكا نجالت، ناس أمة غرتي يكونون بعدي، نبود دفوتان، يود أحدهم لو رآني، tokkoonsaa osoo na argee fedha, osoo na argee fedha. Gartee ilmaan isaar, horii isaar, maal isaar osoo na arganii fedhan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi. Kanaaf jaalalti gartee rasuulaa salawaatu rabbi islaamu alayhi maaliin madaalamte jettee, ergamaa rabbi jala deemu, lubbuu teetirra isa jaalachu. Nama lubbuu teetirra isa jaalattu, waan inni jee cufa ni gootaa, isaaf ni wareegamta. Kanaafuu gartee uummanni muslimaa yeroo hedduu gartee amantii teenya tana gartee wanni dhufu cufti hikmaa keessa jira, faayidaa keessa jira, ajaa'iba, hikmaa ajaa'ibaa keessa jira. Waan dhufu kana cufa gartee hikmaa ajaa'ibaa keessa jira. Nama keessatti islaameessuu, namni kun quraan akka dubbatu, akka dubbisu godhu, siiraa rasuulaa salawaatu rabbi islaam kun dubbisee baratee ajaa'ibee gartee ellaa akkanaati. Rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi Muhammad jedhee faranjiilleen dubbifti, kabiraalleen dubbisaa jechuudha akkas.